Sagantaan jiruuf jireenya maatii jijjiiruu sagantaawwan adda addaa Productive Safety Net Itoophiyaa hojjetu keessaa isa tokkodha. Kaayyoon sagantaa kanaa maatii akka qalleeyyii ta'aniif carraa galii adda addaa mijeessuun dinagdeen isaanii akka guddatu taasisuu fi akka irraa fayyadamaa ta'an gochuudha. Sagantaan kun dinagdeen maatii karaa lamaan akka guddatuuf hojjeta. Isaan keessaa inni jalqabaa dinagdee qonna irratti xiyyeeffate. Kana jechuun midhaan oomishuu fi horii horsiisuu yommuu ta'u, inni lammaffaan immoo hojiiwwan qonna ala ta'an kan akka daldalaa fi qacaramanii hojjechuu fa'aan wal qabata. Kana gochuudhaan maatii harka qalleeyyiin adeemsa keessa hiyyummaa keessaa bahanii galiin isaanii akka guddatu taasisa. Hojii kanaaf dandeettii cimsuuf leenjii qindaa'aa fi sirna hordoffiif deeggarsaa maatiiwwan fayyadamtootaa kanaaf sadarkaa gandaatti karaa hojjetaa misoomaatiin akka raawwatu ni taasisa. Fayyadamtootni hojiiwwan galii guddisan sirriitti xiinxalanii akka filatan, hojii filatan irratti karoora baafatanii adeemsa keessa qusannoo xixiqqaa akka jalqaban jajjabeessuun hojiin isaanii akka milkaa'uuf gahee olaanaa ni taphata jedhamee yaadama. Fayyadamtootni leenjii dandeettii cimsu karaa adda addaatiin fakkeenyaaf viidiyoo naannoo sanatti hojjetame ilaaluun erga argatanii booda hojjetaa misoomaa ganda sana jiru wajjin karoora daldalaa qopheessuun yeroo tokkotti qarshii 5,000 deeggarsa akka argataniif haalli mijaa'ee jira. Maallaqni kun kaapitaala ka'umsaa akka ta'uu fi wantoota hojiidhaaf barbaachisan bituuf oola. Yali mamuyu yatin jama awes fayya beledati godina bikitar kamnutun godina hargeleta ana dobba aradda tokkuma jaalatti amma wanni deemnuuf oge qonnambula Abdulaziz jam akkata reetti furdis muuxannoo isaa irraa barachuudhaaf achi yaa jira nu hordofa. Jami nagomami fayya kam naga kam naga bisuun akami bisuun haalaan salphaadha bareedaadha. Bu'aa guddaadhaan kan waan ta'eef gurgura irrattis dararaan qabdu gabaa geessuudhaan asumatti shifeeraatu fudhata dhaabeetti irraa bitata haalaan bu'aa irraa arganna maallaqa guddaa irraa arganna ta'erra. Kanaafuu nyaachitutti naman darar tureen waanii horii tokko nyaachuuf ture 3 fi 4 gabbisuu dandeenya. Haalli itti himte gaariidha. Jalqaba osoo furdisatti seen tura maal fa'aa qopheessuutu nama barbaachisa. Tokkoffaa irratti bu'aa fi khasaaraa itti beekuu nu barbaachisa. Yeroo itti binnuu fi itti gurgurru beekuu nu barbaachisa. Lammaffaa irratti waan kana kunuunsuudhaaf qarshii harkaa qabaachuu nu barbaachisa. Kana caalaa ammaa gabaa yeroo waan irra jirtu gabayaan hubachuu nu barbaachisa. Amma gisee gabaa dheetee bittu re'ee akkamii filatta? Tabiif akkamii qabdu? Haala kamiin filattee gabaarraa bitatta re'ee sana? Tokkoffaa irratti re'een ati bitattu laalamuu qabdi. Re'ee furdoo sana mandara re'eetu jira. Re'een gadi tafuula kana qallattus sana man gabbannee jira. Fatanaan bakka kana jira bakka amma re'ee bitattu kanatti laaltee waggaa bittee sin darartu re'een. Kanaafuu
Re'ee lama sadii afur nyaachisurra re'ee lama bareeddu yoo bittee magaalaa guree ilaaltee bittee sindarartu haalaan galii galchiteetti sindarartu. Taan ni naannooti amata hedduun naannooti uqqattu re'een bifaaf kayitaaf furdoo ilaal re'een furdoo qatta miilli fillee kunillee furdaa ta'uu qaba. Amma gisee gabaadhaa bittu san shanyii akkamii fa'aa filatteeti mee shanyii akkamiitti barbaaddee bitatta? Tokkoffaa shanyummaaniti kan naannoo tanaa ta'uu qaba. Lammaffaa duuditii kun bal'aa ta'uu qaba miilli dheeraa ta'uu qaba. Re'een kana keessatti furdaa ta'uu qaba garaan banamaa ta'uu qaba. Naannuma shanyuma naannoo kanaa tana ta'e. Mataan ittiin furdaa ta'uu qaba. Garaan bal'aa miilli dheeraa duudii lafeen duudaa kun bal'aa ta'uu qaba. Amma gisee gabaa dheetee re'ee tana bittu fayyummaa isii maal fa'aa isii laalteeti bitta re'ee tana. Ani magaalaa garam gabaa gundeemu re'een tokkoffaan re'een fayyaa qabdu afaantii kun jiiraadha. Lammaffaa irratti rifeensi kun ciisaa bareedaadha. Sadaffaa irratti re'een ogguutti dheeyitee re'een kun meegattee harkaan qabattu deebitaatii kan itti fayyummaadha bakka mirqaantu yookaan sitti duudhaaf sochii gooti yookaan bakka sirriiqatti akkatiin hin beeka. Isaa bartee kan amma kanatti muuxannoo tana. Muuxannoo tana ogeessa fayyaa irraa hin argadde akkaan itti bitu ogeessa fayyaatti irraa hin argadde. Kan biraa immoo waa'een dhaabbata itti bareedaa kan ta'e miilli lamaan walqixa kan ta'e gurritti muraa kan ta'in dhaabbilee bareedaa kan ta'e bakka mataa cabaa kan ta'in re'ee miilli kun gadii kunis furdaa dheeraa ta'uu qaba. Amma kana keessa kanaatu filatama. Kanaatu filatama. Amma isa kanaatu filatama. Amma ilkee baatee waan finneef cabseen finne beeyta. Kanaatu nama darare amma itaan kanneen keessa kanaatu nama darare kanaatu ji'a 3 fi 4tti gabbachuu qaba. Ilkee kanaatu laalama laala. Ilkee amma kun sadii jabse. Sadii jabsee hin finne mee cabseen finne beeyta. Isa kanaatu filatamaadha ammaan tana. Bifa kana kan laalachuu qabna gidee magaalaa biru. Garaan taasis kaballaa ta'ee qaamni isaa duudii kun lookoo kan ta'e miilli taasis walqixa kan ta'edha. Duuditaa kun bal'aa garaan bal'aa kan ta'e lafeen geeree tun bal'oo kan taate kanaatuuf filatama re'een bakka bifa kanaaf filatama re'een. Dheerinaanis dheeraa kan ta'e miilli isaa walqixa kan ta'e kanaafuu miilli isaa furdaa kan ta'etuuf filatama. Re'een kun re'een laa fuula otoo hin qabne re'ee fuulli ta'e furdaa walqixa ta'e kanaatuuf filatamaadha. Yoo xiqqaa ta'e akkamii rakkoo qaba? Xiqqaan nama darara waan ta'eef gabbituudhaaf bifa kanaatu wayyaadha malee xiqqishaan nama darara. Gisee gabaa dheeyitee filatte halluu akkamii qabdu filatta ulfaatina hoo hangamii filattee bitatta gabaarraa. Inni tokkoffaan halluun adiitu filatama. Irra caalaa adiidha. Akka lammaffaatti diimaadhaa fi adiidhaan filadhaan. Adiidhaa fi diimaan filadha. Kanaan dabree inni dheerina dhaabbata qabuutu kiiloogiraama yoo akkam xiqqaate kiiloogiraama 20 gad xiqqaachuu hin qabu. Kiiloogiraama 20 ol ta'uu qaba. Kuni hogguu gabbisa deebite sindararu ji'uma 3 itti gabbata ji'uma 3 fi guyyaa ji'uma 3 fi kanatti gabbata. Saala kan filatame saala kam saala korbee isaaniin filadha. Korbee isaan filadha. Dhaltuun yeroo jalqabaa fooyyoo baattus gisee dhaltu foon irra bu'a waan ta'eef korbee isaan filadha. Umriidhaan amata lama ol kan ta'e amata 4 gad kanaatu filatama. Umrii tana filattee jechuudha. Umrii tanaan filattee. Akkamitti beektu umrii tana? Umrii ilkeedhaan ilaala. Ilkee kan cabtu amata lamarraa cabtu eegala. Amata 4tti bakka ilkee ta'e fitatee bakka daddaatti gabbisan jira jechuudha. Amata lamarraa ka'ee amata 4 gaditti googaadha. Qolaastee gabbifta moo horma gabbifta? Kuni gabaa irratti hundaa waan ta'eef gabaa yoo cooma barbaadde qolaaseetiin gabbisee gurgura. Gabaan foon diimaa barbaannaan akkanumattiin gabbisee gabaadhaaf dhaleessa. Tokkoffaa dura kuni
nyaata nama misoomedha bishaan hin barbaadu kuna ifin mayra lubbuun jiraachisuudhaaf kana nyaachifna kuni bola ittisiidha ganama nyaata gugaa kanaan jiifneeti kanninaa fi ni nyaatte jechuudha tokko ganama wanni bira dabre ganama tibii bishaan obaateetiin nyaata gugaa kana kanneefi kana booda kuni lubbuun jiraachisuudhaaf ta'a kuni ammoo furushkaan kuni waa sadiif keeytaa qabata boloqqeetanii fi boqqolloo tana walitti daakameeti kana kiiloo 50 yoo daaitte kana kiiloo 25 goote furushkaa kiiloo 50 hojii walitti daballaqameeti kanaatu gabbita jechuudha ree bishaan kanaan jiidha kun nyaatni guggugaan tan lubbuu jiraachisuudhaaf qooqaadha nyaata kana haala gaariidhaan qopheessitee jirta amma mee akkamitti nyaachifta beelada kee kana nyaata kana yeroo ganama bishaan obaateetiin deebi'ee nyaata guggugaa kana kanneefi kara boodaatti jiidhaa kana kannaaf nyaata kaanoo kanoo isa kana boodattiin nyaata dabalataa kana shongoree fi boqqolloo fi baaqelaa fi furushkaa waliin laaqame kana wafjoon daakame kara boodattiin kannaafi tooradaa torbaa kana kannaafi kana booda miila isiitiin deemteeti waan argatteerra fuute deebiti. Amma dhiyeessii kana eessarraa argatta nyaata kana isa farraa argatta amma? Kana naatutu irratti oomisha. Kanallee dagaratti magarteetumaan anumaatu dirqooshi godhee gugguita. Shongoree boloqqee fi boqqolloo anaatu oomisha. Dabalataan furushkaa kiiloo 50 yoon bite kanneen walitti baaqelaa fi boqqolloo fi boloqqee kana kophaatti daakeetiin fidee furushkaatti laaqa. Furushkaatti laaqee nyaata dabalataa godhee akkasitti waliin dhaleeyitaaf. Guyyatti hangam takka kannitaaf? Tokkoffaa duraa ganama bishaaniin kannaafi erga bishaan kanneef booda nyaata kana hammuma danda'u nyaata hanqa harka 70tti ni nyaata gaafa duruu bitamu deebi'ee kana kiiloo gimmaashaan kannaaf yeroon dura eegalchiitu nyaatichi kuni boloqqee fi boqqolloodhaa fi baaqelaa fi midhaan gosa hedduurraa bishingaallaa dabalatee kan daakameedha furushkaa xiqqishoo waan itti finnetti furushkaa kiiloo 50 itti laaqee waliin kahaaf jechuudha akkasitti waliin nyaachitee gabbisa lakkuma karaa dhumaatti deemtuun karaa gabbachaadha deemtuun gara kiiloo takkatti oliisaatiin kannaaf kana gara kiiloo takkatti oliisaatiin kan deema kana gadiin xiqqeeyta hoggusan kana guyyaa akka roobaa fa'a nyaata qaama ijaaru waan ta'eef garaa banuuf waan ta'eef kanaafin guyyaa akka roobaatii fi kana kannaaf malee gara gabbanatti hogguu deebi'e kanaan irratti hojjetaa fi deema kan nyaata dabalataaf keessaa qabu kana. Walakkaa kiilootiin kannaaf jettee jirta. Reeta akkaaf hangas kannitaaf walakkaa kiiloo ree hundaaf hangas kannitaaf. Ani walakkaa kiiloodha reeta akkaafin kannaa akkuma baay'ineetiitiin daabee adda addaan kannaaf yeroo jalqabaa walakkaa kiiloodha kana kan hin kannuuf reeta akkaafi kan hin kannuuf. Kana guyyatti hoggu takka laattaaf moo hoggu lama laattaaf? Ani yeroo jalqabaa kana hoggu takkaan kannaafi kan ammoo hankuma danda'an nyaatan. Lakkuma kana gabbinaa deemtuun kana guyyaatti hoggu lamaan kannaaf. Wanni inni irra dabree bishaan ganama eegaan kanneef booda kana ganama hoggu takkaan kannaaf yeroon gabbina eegalu hoggu takkaan kannaaf kana hanqa danda'an nyaatanii lakkumaan gara gabbinaa reechee kana gabbinaa deemuun guyyatti gulamaan kannaaf kana. Reeta akkaaf giraama hangamii kannitaaf guyyatti soogidda? Soogidda hanqa giraama 6 qorqii tokkoo fi walakkaa furushkaatti laaqeetiin nyaachita. Soogidda kana wanni barbaachisaa ta'eef irra caalaa furushkaatti yoo nyaate bishaan kanaaf dhuganne bishaan qacellotti naa fudhata. Kanaafin furushka yoo laaqameef haalaan bishaan dhuga irra caalaa furushkaa keessatti filatamaadha inni kun soogiddi giraama 6 soogidda giraama 6 furushkaatti reeta akkaaf laaqe. Furushkaa gimmaasha yoo amma jammartiifte gimmaasha yoo immoo inni akka gabbeete kiiloo takka laayitaaf jechuudha. Nyaata dabalataa waan hedduuf keessaa qabuuf kanaatu barbaachisaa waan ta'eef kana walitti daa'inee waliin goonaaf. Kun immoo ittiin jiraatan waan ta'eef kana fuuneeti kanaa fi kanaan
walitti irra dhabnee fi waliin laaffifnee fi nyaachifnaaf kana gidee hundaa'u kun dhabuun ta'an kana. Goggogaan kun otoo tumayyoo hin taane baalee isaatiitu kan namaa fi citaan kunis akkana goggogee addaachuu hin qabu lafa gaaddisatti goggoguu qaba. Kana waliin forostaayitii kana waliin laaffiteetiin waliin kannaaf somayyoo irraa hambisee kana. Nyaata dabalataa kana yeroo kam kanninaaf guyyatti? Nyaata dabalataa kana ganama kanneef irraan dalagu waan ta'eef ganama nyaata goggogaa kana kanneefiiti. Kana daajattiin kannaaf nyaata goggogaa kana nyaata dabalataa kana daajattiin kannaaf guyyatti ganama irraan dalagu waan ta'eef. Watu kan naga bidaa korbee jira gab. Amma Nanti zaina. Koni lafa itti nyaatani. Gubata beekta. Lafa itti nyaatani wallahi iddoon bultii fi. Mana kana hoggaa laaloo kun adda adda gootee fi jirta. Horiilleen as keessa hin jiru, namnilleen as keessa hin jiru. Maaliif akkanatti kophaa kophaa gootaaf? Dhukkuba daddabaraa jira. Namarraa kanaaf hin qophaate. Hagaafa qabus hagaafa hin qabne ni miidhaa waan ta'eef adda addatti akkana iddoo kanatti ilaanidhe. Ree tokko bal'ina hangam takka safartee fi qopheessiteef ree tanaaf? Ani amma dura akkuma dur beekutti hin dalage malee safaree hin dalagne fuula dura fooyyiteetiin bifataniitiin hin dalaga. Akkaataa isaan itti nyaachisan karaa mataa walitti deebisuu nyaachisuu fi hudduu walitti deebisuudhaan nyaachisuu jira. Ammoo hudduu walitti deebisanii nyaachisuu san miidhaa waan qabu faalama waan fiduuf jalaa baasuu fi faltii waan nama dararuuf amma mataa ol deeftee iddoo tanatti kana tolchitee fi kaan akkanatti asii ol deeftee asitti kaan asii gad deeftee asitti bu'oo takka kaan asiin dhooftee fi kanatti akka inni ala ba'u gootee fi kunis asiin dhooftee fincaan kan akka ala ba'u amma jechiin tunis akkanatti qishoo ol kaatee fincaan kun gisee asirra fincaan akka kana jalaa gad deebi'u
sanis gizee akkasii ol kaaftee fincaan akka jalaa akkasii gaddee bugooteef yookaan tolchiteef akkasii gaalee haala gaariidhaan amma tolchiteef kanaaf wanni itti siilaayitamuu barbaachisu gizee jaartu kallattii bubbeerraas maquu qaba manneen ammas karaa baharaa dhiyeetti jaaramuu qaba ammas achiin aduun akka seentuuf godhuufi qaba jechuudha ganama achiin seenuufi qabdi manni kun gizee jaaramus akkanatti lafti qilleensa inni lafti tokko lafa baddaa waan taateef qilleensa kana naquun qabu jechuudha. Asiin amma tokko lafa qabu jechuudha. Dhaamucha kana hin dandeessu lafa baddaa irratti gabbachuudhaaf dhaamucha kana waan hin dandeenyeef amma lafa gammoojjii taate maal asiin qilleensa seenuu qaba jechuudha. Lafti waan itti hooqitu qilleensa harkachuu waan qabdu kanaaf akkana ijaaramuu qaba kana. Wanni si hafe tokko tokko isaaniitti kanaaf akkana kofa baasu si hafe ammas lafa tan ol kaaftee akka bishaan jala asii gayyaa'u gizee sibiintoo gootee fuula duraaf xiqqoo kana ol kaaftee fincaan isaanii kan achitti hin buun asii yaa'e fincaan asii yaa'e kanaas ammas bu'oo dhooftee fi hanga alaatti kaba'u akkas godhuu si barbaachisa jechuudha. Fincaan yoo jala bu'e jiidha kana ofuute hedduun gabbattu siif hin gabbattu haala gaariidha waan si hin gabbanneef kana fincaan tokko akka jala buune godhuu qabdu. Amma gaafii tokkoon qaba gaafii si qabuuni ati humna qabdaa kana qorqorroo tanatti hojjettee jirta humna hin qabne maaliin hojjeta tabee biyya tanatti. Waanuma naannoo keenya jiruun isa mi'a kan ta'in mukaan jaarte dhoqqeedhaan yoo bareedde gaarii ta'a. Reeta nammaan tana guyyaa osoo hojjetamoo ala gabbaaf ta'a. Asitti nyaatteeti guyyaa lafa gaaddisaatti baati. Guyyaa osoo ta'e homaa rakkoo qaba. Xinnoo ishii qilleensa fudhachuu qabdi deen alatti ba'uudhaaf ni barbaachita. Amma reeta akka gabbisuudhaaf qulqullina isiitiif fayyaa isii eeguu qabda mi'a haala kamiin eegde? Haalli natti eeguu Kettibaatiin jalqaba godhamuufi qaba. Tan booda baatiidhaan ni haalamti. Kiniinii fi marfeen tamma amma godhamaaf. Qulqullinni kun akkuma tumaatti ni eegama. Ganama ni qulqullaa, galgalaas ni qulqullaa. Kana booda waa'ee kettibaatiin ni godhamaafi baatiidhaan ammas ni haalama. Marfee qorichaa fi gabbisaati jira. Kanaas ni dirama. Inni yeroo baay'ee asitti ka'ume naannoo kana koo maal fa'aadha? Dhukkubni asitti ka'u dhukkuba oosaa jeniitti jira akka aadaatti daqiiquma 30 keessatti re'ee dhukkubseeti oosee bakka iyyitee ciiftee daqiiqaa 30tti ajjeeta hogguu dhiiga baati irraa baata dhiigaa 30tti gaciiftee duuti re'ee sana akka isiin itti iyyitee duute hogguu laaltu foonsi illee nyaachuudhaaf hin tolu bineentaatu nyaata eega kettibaatiidhaaf goonee yaala baatibaati goonee kana dhukkuba akka isanii hin jiru badee jira dhukkubni yeroo mara nu nyaachitee re'ee horsiisu nu kute dhukkuba kana dhukkuba oosaa jedhama akka aadaatti bifa saayinsiitiin hin dhageenye waan ta'eef dhukkuba akkasitti dafee re'ee ajjeessan hatattaumatti daqiiqaa 30tti ajjeeta gaciibseetu badee bakka iyyiteetu bakka guutiin akkasii iyyusan garaan hin danda'u hogguu akkasii iyyusan hogguu sila garaarraa wanni akka dhiigaa takka baate duute bakka ganaa akama yoo dawwalte otuma akamni hin dhufne duute bakka amma bara dheengaddaa dheetti takka lakkuu dhaltee akkasiin na duraa du'e hogguu dhanaa akama dawwalu akamni bakka otoo hin dhufin na duraa duuteetiin hafiyyeen birraa. Amma qulqullina isaanii sirriitti eeguu qabda. Qulqullina isaanii gisee jennu faltii tana ganamarraa jalaa xareeyitee girgimmii isaanii illee dhiiquu qabda bishaaniin dhiitee baasuu qabda. Nyaanni asitti kuufame gisee raammoo xixiqqoo adda addaati as keessa walhorteeti raammoo tanaan maal qabamuu dandeessa reentun salphatti. Kanaaf ganamarraa girgimmii isaanii faltii isaan jala bu'e tana jalaa xareeyitee akkas baasuu qabda. Amma as gisee magaalaa bittee dhufte ree haaree fiddee itti nayitu hanga guyyaa 15 kophaatti hidhuu qabda jechuudha. Dhukkuba bakka biraatii fidee asitti ree tana qabsiisuu waan danda'uuf kophaatti hidhuu qabda irraa. Sanboota talaalliis godhuufi qabda jechuudha. Talaalli yeroo isin barbaachistutti dhukkuboonni talaallii malee hin fayyine jira. Dawaan qabne jira. Kanamma akka talaallii yoo gootee malee dawaan qabu. Kanaaf eeggannoo godhuu qabda. Kanarratti maxxantoota qaama keessaatii fi qaama alaa hundaa jira. Kanaaf gisee buukiin daddaabbatu maali? Maxxantoota qaama keessaa kun ni nyaata dhiiga isaanii tuuta. Hoo dhiiga isaanii gisee tuute fayyuu hin danda'an. Ati qoonqootti gurta. Qoonqoo tana wanni duraaf soorata raammoo tana. Raammoon tun dhiiga tuuti. Ati qoonqootti gurta. Faayidaa waan hin qabneef amma ammatti kiniinis kan hundaa kennuufi qabda yeroo kennuufi qabda jechuudha. Talaallis yeroo isin barbaadutti kennuufi qabda. Yerootti amala isaanii ilaalte gisee inni amala isaanii geeddarate daftee ogeessa fayyaa ni jirra nu bira fiduu qabda nutti himuu qabda dafnee ta'uugaa isaanii dhaqqabna. Kanaaf amma rakkoon jirtu maali? Waliin gisee re'een taatu gisee quufte dhukkuboota qabu jira. Gisee isaa barra quufte waan dandeettiin isii gabbuutuuf jecha ammas manni yoo qilleensa kan qabaanne dandeettii isii waan gabbuutuuf jecha dhukkuba gororsaa hoolaa kan jedhamu qabuu danda'a sababa kanarraa. Kanaaf yeroo galgalaas kaatee laaluu qabda jechuudha re'ee tana. Usteetuma raftee yoo bulte re'een tun miidhamtee dhukkubni kun keessa bulan keessa wal baay'atu danda'a. Yoo amma
abbaan shan seene deeqa diidan booda lama dala amma ilmoonis haadhaa wajjin waan dhaltuuf dhukkubni kun akkanuma keessatti ganamatti heddumaatee jira daftee gisuma sanitti hatattamatti nuun dhaqqabuu qabda. Waa'ee gabaataas naammareen gabbifamtee gabaarratti ni barbaadamti. Barbaadamti yeroo soomana faasikaa hiika soomana kiristaanaatii fi yeroo ayyaana musliimaa itti arafaa haalaan barbaadanii manatti dhufanii na gaafatan. Kanaafuu daraan qabdu reen haalaan manatti dhufanii irraa bitan waan ta'eef rakkisu duratti nama rakkisu qareedha kun haalaan bareedaadha. Ree gisee akkamii bitteeti? Gisee akkamii gurgurtame? Ani yaa daara kashaati jira. Daara kashaa bitee nyaachisuudhaan qaba. Daara kashaa niin beeka. Isii daara kashaa hogga bitte zaa gabbisuu qabdu san sagantaa ayyaana kanarra niin gabbite kanarra niin gabbite jettee laaltee yoo sagantaa san duratti gabbatee kan inni wanni ta'u taate nyaata dabalataa irraa dhaabdeetuma qoonquma nyaachifta. Zaa jette sanitti ji'uma sadii fi akkana gabbifta jechuudha. Goyyaanii dhiyaatee ji'a sadii hafe hogguu san qoonqoo nyaata dabalataa itti kannitee gabbisuu dandeessa. Egaa rakashaa tokko daara kashaa hogguu argatte hogguunda bittee teessisuu dandeessa mana keessa. Osoo nyaata dabalataan kan inni nyaatuma kan nyaatannitee fi dhiftee cuqaama nyaatuma garaa dhifu san. Ayyaanaaf ji'a sadiitti hafe hogguu jettee nyaata dabalataa qopheeffattee nyaata waan hundeef keessaa qabu boqqolloodhaan makamee daakamu kana furtukaan dabalatee ji'a sadii qofa nyaachiftee ji'a sadiitti oofuu dandeessa. Amma gisee bitte yeroo hangam takka tursiifteeti gabaaf dhiyeessite? Yoo kam dheerate ji'a afuriin tursiiftaa. Reen hagarii hati gargaaru jira ji'a sadiitti kanaa gabbatee gurguruutu ni jira. Gabbachuu ta'a inni hin beekun qoonqoo inni xiqqeeffata udaan inni dhiita. Dadhabbii itti dhufa jechuudha. Fayyammaa qaba haa taphatu malee inni dadhaba ciisuu fadha jechuudha bakka hogguu gabbatee kan hin beeku ciisuu fadha. Qoonqoo inni dhiita udaan inni xiqqeeffata kanaan hin beeka gabbachuusaa. Amma ree takka bittee hangam takkatti akka bittee hammam takka hangatti baaftee hanga isiin kasa nyaachiftee hangam takka gurgurattu bu'aa fi kasaaraa addaan ni beektaa? Amma ree bareeda 2,500 hanga 3,000 bitta. Ree hin gabbatin qaamni isaa guddaadha. Ree furdaa jechuudha. Kana ergaan bitee fidee nyaachite booda 9,000 hanga 10,000 gurguradha. Baatii isaa dimishaashaan malee amma dura barreeffadhee hin beeku. Amma adii guddaan itti argisiisanii 2,000 bitee shifeerri torbaan dabre keessa dhaabee 8,000 naa kanne. Amma gun tilmaamu 2,000 itti fixee waan inni nyaachite. 2,000 waan nasa tijjiin 4,000 niin argadheeti yaada bakka 2,000 bitee 2,000 isaan nyaachite. 4,000 niin argadhaa 8,000 naa kanna waan ta'eef ani gara 10tti gidi ayyaana dhufe niin argadheetiin teessee nyaachisu jira malee 8 harkarra naa kanni jiran shifeerri dhaabee. Kanaafuu 4,000 niin argadheeti amma akka yaada kiyyaatti kasaaraan qabu jeeti yaadammaan tanan. Amma gaa fuula duraaf hoggoo ayyaanatti cidhaate kudhayyoo naa kan nammeeqaniin argadha. 4,500 argadheeti yaada. Baasii isaa ati daftara tokko ni bitatta gisee ree tana bittu daftara tokko ni bitatta ree tana akka hanganatti hin bite guyyaa sanirraa kaaftee hanga guyyaa gurgurtutti guyyaa daftara sanirra katabaa deemteet hufnatee hunda hangatti laffaate san hunda katabdeeti san booda qarshii hangatti gurgurattuufi san irraa hirriftee akkasitti bu'aa fi kasaaraa ta'e beeyta malee yookaan wanni itti laffaatee itti baaftu san sanii ol kutuu danda'a. Akkasitti daftara bitattee irra katabdee akkasitti guyyaa akkasitti qabattee beekuu qabda. Amma dura bifa aadaatiin malee bifa isaaniitiin deeggaramee hin jiru waan ta'eef kanaaf fuula dura bifa isaaniitiin deeggaramee akkas godhuudhaaf qophiidha. Haala gabaa geessu irratti rakkoon ni jira? Haala gabaa rakkoon hin jiru. Silaa dandame karaatti osoo dhiyaatee bareedaadha garuu haalli gabaa asiidhaa bareedaadha waan ta'eef silaan kan amma dandametti karaatti namaa dhiyaate haalaan bareedaadha. Waan hedduu si hojii barree haala gaariidhaan waan hedduu hojjechuu jirta galatoomi ammallee waan gana waan si gargaaru fuula duraaf nu himta waa hedduudha hojii turraati si gargaarra galatoomi sin jaa. Nagaatti. Nagaa. Namni hundinuu waan kana furdisee bu'aa irraa argachuu qabaan jaan maaliif bikka hundatti
iddoo hundatti namni kamiyyuu gabbisuu waan danda'u waan salphaadha. Kanaaf dargaggoon illeen irra ijaaramee waan kana furdisee yeroo gabaabaa keessatti bu'aa guddaa irraa argachuu danda'a. Karaa liqiitiin illee taatu fudhatee maallaqa xiqqaadhaan ka'ee bu'aa guddaa irraa argachuu danda'a. Namni hundinuu re'ee gabbisa kanarratti yoo furdate qonnaan dabalatatti galii guddaa akka irraa argatu haalaan barbaachisaadha.